يعني ميديا كان الرباطيتو ما فكس قوتي جايز نعم بياس نعم ترى جايز شو يادا نعم جتان ملكيدان أبدا قمتيدان نعم بكين يمو مدانو لم بقام تصفنا من كده تيزنا بياس جولي ماكين كابني ماكين أنا توني مال جتبتو ماكين مالك يتسنتمو ويا وكاونت شيء قبته ibsisha ammaatii fi abbaan kiyyaa haati kun afaan jiranitti oomtu gadi nan qabutti dhuguma jetti amma haadhi fi abbaan isheetii fi dhiirri ishii jaalatu duuba ishii jirutti eegu gadi ishii hin qabu yeroo amma sana sadeen hin qabnetti eenyumti ishiidha firaa miti kan ishiitti dhufu hundumtu ishiidha xaraati kan sin barbaadu hundumtu siniif firaa miti maatti beennani abbaan manaa booni kun jaalateetti dhaqe ta'ee ishii wajjin guddachuudhaaf itti dhaqee hin beeknu. Kan beeku keessa ishiitti bichaadha. Silii galee namni garuu namni tokko yoo dhirsa dhabdi haadha tobsitu qabda. Mucaan kun yoo mucaa kanaa illee wal lolte yoo isa dhabdi namni tobsitu hin jiru. Silii galee haadha isheen tobsitu hin jiru. Abbaan isheen tobsitu hin jiru. Kan isheen tobsitu du'a tageetti sana bichaa sababa ta'e. Galee akkasitti attasaasabii nama sanaallee yaadni nama sanaallee achi dhaga. Garuu immoo gaafa nama sin dhaggafu duuba qabdan namni kamiyyuu gadi sin deebisu. Sinigalee namni nama sanaa ta'u homtuu hin jiru. Namni nama sanaa muka silkii ta'ee dhaabbatuuf hin jiru. Kan ilma namaa ta'ee miti. Ilma namaa ta'ee kan dhaabbatuuf miti. Muka silkii ta'ee kan dhaabbatuuf hin jiru. Kan rabbi irraa nafe. Namni tokko gaafa du'e hin boo'inaa fi maal sinii godha? Boo'ichi maal sinii godha? Kan jiraa kiyyatti naan taane anan hin gaafa hin jiru. Ayizuush si bira hin jiran hin jenne. Gaafa na du'e gaafa na rakkadhe. Gadi baatee boo'ichi isti maal na fayyada? Maal na fayyada? Kana mucaa natti ooma nama fayyadu. Waan takka qinxaabbii ammanaa takka waan na fayyadu hin jiru. Har'a dhuguma namni baay'ee nama jechuudha tiiktookaroonni guutuun suura ishii godhatee baayikiraawundi ishii laxxafatee hin boo'uu hin boo'ichisuu badhaamitti gaddanii jiru. Ishiin eebin gaafa waaqa akkamitti isinitti murii waa ishii akkam jedhee isinitti himu. Jecha hin qabu waaqa odoon jecha qabaadhe booniin akka sedhee isinitti himan odoon boonii waan ittiin ibsu qabaadhe akka sedhee isinitti himan. Innaa dammoo gaayis yeemirreenno hin gaddinaa. Yoo gadditanillee suura nama sanaan maxxansinaa bakka. Hin maxxansinaa ishii. Maxxansinaa nama gaddisiisa. Gaafa suura nama sanaa maxxansitan jecha jettanii fi waan gootan si wallaalchisa. Waan gootan karaatti deemtan garatti deemtan namatti dheefitan. Dachee mana keessa jiraannu tana wal arrabsina. Dachee mana keessa jiraannu tana wal qoshasheessina. Dachee mana keessa jiraannu tanaaf nama sadii walitti taana namni tokkichi. Sinigaal guyyaa mana adda nama baasu. Guyyaa adda nama nirree tana. Guyyaa eenyu gaarii eenyu jaraa goote hin beekne tana. Ere basma amul. Wani ani by the way በጣም ትወኔ ነገር ሲጀራቴ ዶቦኒ ኬሳ jecha jettu dhabda. Geetan jecha jettu dhabda. Maal akkam jetture akkam jettu sitii natti himaa hin jiru wanti akka jettan. Akkuma anaa kana jecha namni isin yemirreen no. Wajjiniin sirriitti gisee dabarsinee beenna. Garuu har'a gaafa wal biraa dhamamu kana. Wayne eenyudha? እና ባይግራውንድ ሺ ወደ ጎዳችሁ ባር ዘመን Oromo yookiin gaafa namni du'e baangiraawundi nama godhatee ba'uu bichaadha hojiishi. Gaafa kaan nama arrabsitee koomentee jala deemtee miira taane keessa nama galchitee namni gaafa miidiyaa kanarra bahee kolfu. Dhugaa rabbi gaafa miidiyaa kanarra bahanii kolfanii waan magaarii yookiin immoo waan magaarii. Koomentii ishee itee poosatti beekamini seena. Biiroo ishee. Ana dhugaa rabbi yeroo baay'ee
Koomenti ishee teebboo koomenti yeroo hedduu natti godhaan tarrabsu. Fedhiin kee akkanaa jedhuun fuulli kee akkanaa jedhuun bakka dhiyeessee booni. Tafaqiroo kanatti ishiin nama akkasii jedhuun ishiin nama akkanaa jedhuun maariyaamiin jecha akkasii kun ilmoon dubartii ishiin kun dandeettuudha bara. በጣም dandeechi baay'ee dandeechuu የምሬን ነው ጋፈ jechuudha irra gamtee irraa qanii takkitti miidiyaa irra baatee bo'ichaa maariyaamiin siyaastalla maariyaamiin kan malee dheengadda dhugaa rabbi irra istoorii poosotee tana istoorii kee laayik gooteen adeemiste daqiiquma sanatti laayik gooteen adeemiste alaqaa dubartoota jirtaa jedheen tan deebiseef geetan kasaa booda naafillee hin deebisne ilaalle ta'an akka isaan beeku kasaa dheengadda teelegiraamiin ammaan laangetti beektu biiftuu namni hojii hojjetoon akkanaati miti taragaaggayi namni hooma hin qabne namni nama hubatuuf hin qabne nama rakkinni hedduu dabarse akkanatti bara hin darbu unkaasee miti anoo fatanaa meeqan nama mudata guyyaa guyyaarra wanni natti dhufuu hundumtuu anaaf gammachuu miti yeroo obseen dabarsa nama namaan jettuudha bara. Akkamitti akka ishiin akkana taate akkamitti akka ishiin akkana taate ayinuu ani naan galu waaqa jechuun hin gooti ta'ee piraantiin gochaa ta'ee. Dhugaa rabbi gadda kana barshitti gadduu kana makiina mucaa kan abbaa manaa sanii bitee sapiraayis godha jechaa hin turre. Wayne yaa ilma namaa dhugaa rabbi injirraatu yaaduma edha. Biiftuu nagaan siniif haa ta'u jecha ani haasaa irallee waa ta'e xiqqoo baay'ee haasa'uu hin dandeenye mana baneetu ture. Homaa gochuun hin danda'amu. Inni deemeera. Nuti silaa yeroo du'aa malee yeroo jiraatti baay'een keenya wal nyaanna wal ciccirra kuni beekamaadha. Inni du'eera. Maal gochuun hin danda'amu. Baay'ee nama gaddisiisa. Hedduu tokko nama gaddisiisa nama dhukkubsaa. Booni agartanitti laayifirra ijoollee biraa bira nattu geessan na bira dhufti kaza na bira dhufte maallaan jette beektaa biiftuu akkasii nattaasaatti maariyaamiin gisee baay'ee nattaasaatti bakka ayyee birriin bakka siriisi taate nattaasaatti guyyanis guyyaa tokko bakka hojjumaan hin qallada malee keessa shibachuuf yaaleen beeku na bira yoo dhufte jechuudha gaayis namatti galchuu kazaa koofuma keenya teenya qaqallannaa. Bakka gaafa raftii qabdu waaqa yoo abbaa manaa wajjiniin illee deemtu dhuftee na bira biiftuu har'a boolee deemaa jirra rakkoo akkas nyaachuu deemna naan jetti maariyaamni gisee hundu akkas naan jettu. Mati biiftuun boo'iin tasgabbaa yoomaa gochuu hin danda'ama. Gara laafina kee akka ta'e hin beekasi miti si ishee durba miti. Noi warri dhiiraa boohaa turre garuu boonya mucoo kana deeffachuu hin dandeenyu. Wanti hubatamuu qabu garuu namoonni as jirtanii wanta isin hubachuu qabdanii gaafa jiraatu. Kennaa miidhayyoo sun dhageessitti nima kennaa keessa dabartee beektii waan laphee namaa cabsu waan irra saasassu jechuudha. Keessa dabartee gaafa viidiyoo poosottu koomentii ta'e poosotti. Mikinaatu jechi sammuu isheedha ol sila ta'eef. Sigalee namni jecha gaarii yoo namaan jedhe koomentiidhaan poosotu garuu ishiin keessa dabartee gamtee obsitee dadhabna koomentiidhaan poosotu qabdi akka waan ishiin of uumtee akka waan ishiin of ishiitii of tolchitee maariyaamni jechi ishiidhaan jedhamaa ture akka waan ishiin of ishiitti xafaxaftee of uumtee ati nama akkanaati ati har'a maalirraa argattu duute kenna hin jirtu maariyaamni hin jirtu simbiraa dhabamte. Ani waa tokko hin jedha biiftuu qonna isheen deemteetti bakka dhugaa deemteetti homaa gochuu hin dandeenyu. Namoota baay'ee miidiyaa kanarraa quba qabna nama baay'eetti duudhaa ture koomentii ilaalaa oolla feesbuukii irra betelee argitee ta'u ta'e tiiktookii irra caalaa waan baay'ee jira jechuudha. Anas itti dhaamsan sinii dhaamu tokko siifiyyuu dhaamsan qaba biiftuu sila dubbachaan ture maqaa kee kaasee sii gale. Kanaan duras itti meera. Yeroo namni meeqa viidiyoo sirratti hojjechaa ture akka nam tokkootti laayivii irratti sitti dubbadheera sii galaami. Kanaaf amma dhagaa walirra tuultanii amma jecha hin taane walitti darbattanii kunooti gaafa isheen lafa kanarraa dhabamte mee hammam sinitti dhaga'ama namni kanaan dura nama laayivii banatee baakgiraawundii godhatee irraa dubbachaa ture waa meeqatti darbachaa ture sinii gala. Kanaafuu amma dandeessanii
warruma jiruttu dhagaan darbatiinaa kanumadha jiru. Dhaggeeffadhu biiftuu tasgabbaa'e miira keessaa miira keessaa biiftuu tasgabbaa'e. Mucayyoo sana jecha jedhamaniitu jecha jedhamaanii ture yoo agarte maariyoomini. Jireenya koo keessatti wantan tokko isinitti himu gaa'es biiftuun guyyaa gaafa haati koo arrabsame jettee jechan taaneen akkas jedhamte dhugaa waaqa jiraataati baay'een gadde. Waan akkasiitti isin deebiinaa jecha akkasiis waliin hin jedhiinaa. Kunooti jireenyi biyya lafaas amma argamanii amma dhabamanidha. Isinii galee kanuma bakka amma jirta amma dhabamte. Maariyaamni gaafa haadha keessanii abbaa keessanii waa jedhanii achii booda nama sin jajjabeessuu dhabdan. Jireenyi sirnaa irratti somni obsinee jiraanna gaa'es ijoolleen haadha hin qabne hooma akka itti dhaga'amu. Dura viidiyoo sin hojjedheen ture mini guyyaa wayii hooma akka itti dhaga'amu sanitti immoo gaafa sargi isaanii. Booniin gaafa sargii shiboo oolte waa agartan. Achi deebitee gaafa illeetii daa'ima ishii, gaafa kiristinnaa daa'ima ishii, gaafa immoo kaffee namatti himattu dhabde. Dhaggeeffadhu gaaddeenyaan miidiyaa kanarra baasee yoo itti himatte. Gaaddeenyaa tiyya jettee yoo dhattee garaa keetti himatte maal akkasii godhu beektati fuulduratti poosatti. Haadha garuu haadha tiyyatti yoo itti himatte mudookiin budaallee yoo taate hamtullee yoo taate sii shaffanti muulusaa jechuudha. Naarra hambaa giraawundii ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne gaafa hambaa giraawundii godhatanii raasaan baay'ee jira. Gaafa isaan jiran garuu ayisuuf kasiin jedhu hin jiru. Maariyaamni yeellanii waan ibsa'u. Amma waati jira. Biiftuu dhiisi bakka. Biiftuu hin barbaachisu ishee. Amma waa tokkotu jira. As baatee iddoo kanatti warra gurguddaa jiraa dubbatan ishee. ulfaadhaa galatoomaa yaa namoonni ilaaluudhaan darsuun keessan jirtu. Uummata kanatti as baatee gaafa akkasii namatti dhaga'ama gaafa akkasii nama gammachiisetti namni ganama sammuun isaa nagaa gaarii. Mikinaatu guyyaan talli tun akkana gooti haa baran. Mikinaatu jecha isaan jedhanii hin beeku sirriitti. Ani uummata kana caala mucayyoo sana marzii ta'e namni tokko hin jiru dhugaa dubbannoo ta'e. Gaafa isheen jirtu ayizoosh kan jedhee hin jiru. Gaafa isheen sii jirra kan erga isheen duute immoo kan baayigiraawundii godhate suura isheen maxxansee. Ayyaatani sun akkas gaadhu. Jedhus jechuu baatus namni gatii isiin qabaatu waa tokko akka tubattuun beekame. Mina dhaggeeffadhu waa tokkoon siif hima. Har'ati sammuu nagaa qabdaa viidiyoo baatee kanatti isa hojii kana hojjetachaa jirta dhaggeeffadhu. Har'a gaafa nagaa qabdu garuu sitti fakkaachuu dhiisuu danda'a. Innati guyyaadhaa guyyaatti. Intalli sun hojii kanarratti baay'ee na jajjabeessaa turte. Intalli tun maali nu inni isheen waggaa hojii sun nu agartumti isee baay'ee. Naasonamni osoo mana kana dabaffanii. Nam beeka biiftuu dhaggeeffadhu. Haga barbaade iddoo kanatti waan tokko waan galuu danda'u tokko kan namni yaaduu danda'u. Har'a garuu isa du'e boo'uuni isa duruu galchuuf isa jiruuf fala himuudha dhaggeeffadha. Warri koomentii gaarii hojjechuu beektan itti fufa. Gaarummaan kan sin harka hin jirre immoo adaraa keessan gaarummaa baraan gaarii. Biiftuu ati immoo sa'aatii 20 fuula baatee viidiyoo banattee kaatee kanatti gocha. Amma nama gaddisiistu caala amma nama gammachiistu itti baachuu danda'a jettee viidiyoo baatee guyyaa tokko. Kanaafuu maal unkaan gaafa du'anuu baay'iraawundii godhatanii ittiin gammadu. Ani akka kun gammachuu warra baay'iraawundii ishee godhatee suura ishee maxxanse. Intalli sun akkasumas maa gaafa jirtu odoo micayyoon tun rakkadhee mee akkana naa godhatteen zigaabeerin kan isaan caalatti kolfu hin jiru. Dhiisaan hundumtu waan hin taa'e zim jedha. Biyaas namni sin jaaladhu akka sin jibbu nan godhina. Zim jedha micayyoo tanarraa hin dubbatina biyaas yoo dandeessan afaan keessan qabadha. Mikinaatu gaafa isheen jirtu ayisuus kan jedheen takka ittiin agarre. Anarrabsu malee kan qeequ malee kan wayni. Atamma qalbii kan keetti deebi'uudhaaf biiftuu obsi talagaa ga'ii tasgabbaa isa jirudha. Yeroo hunda isatti bochisamu ta'u. Viidiyoo kaleessa gadhiistee irratti yookiin ati fudhadhu yookiin si ergina nama ishee ajjeesuu dhabdee jedhanii baay'ee ishee arrabsaa turanii garaa koo naa qaqqabadhu jettee kan gadhiistee irratti har'a maa fakkeessu? Fakkeessuun maaf barbaachise? Maaf baga gammaddan? Maaliif akkas taatedhani? Innaa duutu har'a gammada. Maaliif baay'iraawundii ishee godhatu? Maaltu godhu baay'iraawundii ishee? Maaliif baay'iraawundii ishee godhatu? Hin fakkeessinaaf.
ሱረሽ ባክግራውንድ ማርስ ፈየደ ምክንያቱ እንጃየንቱ ዱቴ ምንቴ ማስኒ ፈየዱ ከስል ፈየዱ እንዲሁ ገመዱ ዳመል ይረድ ባይኤነ መቃኔስቲቱ ኦሮሞን ባይኤነ መቃኔሳ ኢንተሊ ኩን ጅሬኛሸ ጅራቴ ጃለለሸ ኢብሲቴ ማል ሃጎቱ ጀተኒቱ ገልተኒ ሮ እንደ አፋንኪ ያከስተ ማልኪ ያከስተ ጀተኒ አረብሳ ኩኖ በገ ገመደን ሀረሲኒ ዱቴት እሺ ሲርባ ገመዳዋን ፈተን ገሩ ፎቶሺ መጠንሲተኒ አከነ መገዴ ቦኒ እንጀኢና በገ ገመደን እሺ ገመዳ ስሪቲ ፈኬሲቱ ወ ilaalaan oromooni kana bichaa miti gaafa hacaalu hundeessaa iddoo intiin irratti bahee qeeroo jirtu naan feerroon bittu jettanii hacaalu nyaachistanii gaafa inni du'ee ka'ummoo maal gootanii as baatanii shurraabii uffattanii ittiin dallalachaa turtan jechuudha oromoo. Ammas immoo gaafa intalli kun jirtu waa meeqatama jechaanii koomentii ishiin ilaalaan feesbuukii ishiitis iimoo ishiitis jechuudha. Har'a garuu akka nama jaalate ani dhugaa rabbii poostiin godhuyyuudha. Poostillee hin godhulleedha. Ittiin dallalachuu bichaa namaan dallalachuudha asin beektan jechuudha. Gaafa intalli kun biiftuma waan fudde jechoonni isin jettan wantoonni isin namaan jettan haamilee namaa cabsaa. Uuma rabbii kan rabbi han midhaskee nama uumu rabbi kan fokkisee nama uumus rabbi. Uuma rabbiititti namni tokko maalumaafuu kana biiftuu ani nan baha yeroo gaarii qabaadha maaliifu atillee tasgabbaahi tarii gaafa waa tokko gochuuf jettu boonii kana yaadachuu dhiisuu dandeessa. Waa baay'eessi jedhama jechoota baay'eessitti darbama. Atillee of eeggannoo. Booni nanaa ol turgilii baay'ee dabarsitee gaas maal taate booni nanaa ol waan baay'ee dabarsitee ishiin nanaa ol dabarsitee gini anam beeku እውነት በቃ ያደ ጅራና በቃ ጊዜ አኒ ዱጋ እርጉማሽቱ ጅሬኛ ራበየን እግዚአብሔር ምንም ህይወት Biiftuu koo kanuma irraa baranna gaa'ela namni hammi namaa kanumadha kuno gaafa namni du'e namatti tuursuma namni kan jira nama jarachuun hin beeku nama wal jajjabeeffachuun hin beeku wal gorsuu wal guddifachuun hin beeku. So atama wanta jirtu wanta jiru kanarraa waa baradhuuti nama hundumaarraayyuu ofii keetiif carraa jalqabaa ofii kennu sammuu kana jechuun hin kulaalidha cabee jennaan dhangala'ee hin deebi'u karaa booddee siigalee eenyummaa kee kan ofii keetii daftee hin gadhiisi akka argite miidiyaatti as baatee eenyuma namaatiif jettee duutee gaafa akka kanatti mataa keetii cabdu ofii keetii eenyutu sii jiraata namni wabii sii darbu hin jiruumi ofii keetiif wabii dabarta bakkaate ofii keetii as gabbaa'e miiratti deebi sanaa booddee waa'ee oromoo saba bal'aa kana waliigala yoo haasa'ani dhiiroo hin ulfaata. Beekaa danuun agar jallaa jira namni miidiyaa kana jala taa'ee dhaggeeffatu danuun as gararraa kanarra jira nama caala miti carraa argadhee haasa'a malee garuu walumaa gala wanta isinitti dhaga'amu adaraa waaqayyoo xinnaa keenya guddifachuu haa